guyyaa irraa odeeffannoo haaraa ta'e tokkoon arge. Odeeffannoon haaraa ta'e kun immoo galaana gaarumsaa ammas gadda Hacaaluu irratti gaddi biraa galaana gaarumsaatti dabalamee akka jiru miidiyaaleen garaagaraa dubbataa jiru. Akkasumallee feesbuukii wantoota garaagaraa irratti argeen jira jechuudha. Galaana gaarumsaa akkuma beekamu hiriyyaa Hacaaluu hundeessaa kan ta'e ijoollummaa isaaniitii kaasanii kan waliin guddatan waliin jiraataa turanidha. Galaana gaarumsaa wajjin Hacaaluu hundeessaanii egaa akkuma beekamu ajjechaa Hacaaluutiin kan ka'e uummanni Oromoo hundumattuu ana dabalatee gadda isaa irraanfachuu hin dandeenye. Amma yoona yeroon suuraa isaa argu yoo akka tasaa irraanfadhatee laphee keessaa na dhukkuba sammuu namaatti nama dhufa. Baay'ee gadda guddaa uummata Oromootti ta'ee jira. Akkuma beekamu galaana gaarumsaan hiriyyaa Hacaaluu hundeessaadha. Nama baay'ee caalaa Oromoota baay'ee caalaa ittaana namni ittaanuu fi namni jaallatu. Galaana gaarumsaan isa Hacaaluu waan jaallatuuf isa sirraanfachuu hin dandeenye. Galaana gaarumsaa gadda guddaa keessa ture jechuudha. Haa ta'uyyuu malee gaa erga gaddi kana irraanfachuu hin dandeenye hiriyyaa isaas waan ta'eef gootadhas waan ta'eef Hacaaluun irraanfachuu hin dandeenye. Haa ta'uyyuu malee gaa Hacaaluun eddii du'ee booddee guyyaa har'aa jechuudha abbaa galaana gaarumsaa kan ta'anii obbo Gaarumsaa Ichimaa du'aan addunyaa kanarraa boqotanii jiru jechuudha. Egaa kun gadda guddaadha. Galaana gaarumsaan illee akka jedhetti toora feesbuukii isaa irratti barreessee ture akka ati na guddifte waadaa kee galmaan nan gaa'edhe abbaan isaa gaa du'aan boqotanii jiru obbo Galaana Ichimaa jechuudha. Odeeffannoo kana qabadhee dhufe jechuudha guyyaa har'a. Egaa maal akka ta'e hubachuu hin dandeessu hundumti keessan hiriyyaadha. Kanarrattis malee Oromoonni martuu kan ijaan isaa argeen beennes ta'ee kanumti maqaasaa qofa beekuyyuu Hacaaluutiin gaafanne du'ee baay'ee gadda guddaa itti dhagaame. Gocha Hacaaluu waan ta'eef namni itti fiqee ijaan argeen beenne wajjin jiraatee hin beenne iyyuu baay'ee gadda. Haa ta'u malee galaanaan wajjin jiraate hiriyyaadha wajjin guddate gadda ammamii warra nu ijaan fagootti utuu hin argiin warra gadde caalaa ammam akka itti dhagaamu hubachuun danda'ama jechuudha gadda Hacaaluu kana. Kanarrattis gaa dabalataan abbaan isaanii obbo Galaanaa Ichimaa yeroo du'aan boqotan galaana gaarumsaatti gadda ammamiitu dhagaama kan jedhu hundumti keessanu sammuu keessan keessatti yaaduu dandeessu. Egaa guyyaarraa odeeffannoo kanarratti yaada kana isiniif ibsuuf hin dhufee akka kun ta'e oduu haaraadha waan ta'eef egaa hanga dhumaatti turtii na waliin taasisanii na hordofu keessaniif guddaa guddaa galatoomaa isiniin jechaa yeroo biroo qophii kana biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u.